ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miciyyoo ammaan tana koomantii naa waraabde. Intala haati qoraaniin guddifte. Arra booda viidiyoo jala deemi waa naa barreessi. Kabajaaf irraa fixxee miti. Kabajaaf irraa fixxee beeyte. Yookaan keessaan koottuuti na gaafadhu shari'aa sittiin hima. Ani hiriyaa abbaa keetiiti bari hiriyaa ati asirratti arraba jala waa barreessituu miti. Dhaamtuu sammuu hasharaa. Maal haadha keetiif viidiyoo tiyya koomentii barreessita. Dilluu moo har'a biyya arabaa dhuftee imaama imaama mata marannaa islaamii ibseete. Sharmuuxa ilmoo diqaa dhaltee biyyaa baate. Fokkattu maal naa barreessita? Ilmoo abbaan aboo jettu. Viidiyoo teetillee fayyad ati tiyya fayyadamtullee an tee fayyadamuu hin barbaadu maaltu naan isii gahe maaltu naan isii gahe isii dalaga na qabdii maaltu naan isii gahe as bira geessu viidiyoo manni gartaa mituun sun dhuftee jirti na dalaga na qabdi moo wali dalagaa hin qabnu maaltu naan isii gahe haadha tiyya isin akkatti haadha tiyya arrabsite quba qabdaa ati haadha tiyya quba qabdaa waan isin jettee haadha tiyya arrabsite ta miciyyoo si dubbachuu haadha tiyya haadha tiyya jechuu dura haadha tiyya quba qabdaa waan isin jettee haadha tiyya arrabsite haadha tiyya beeyti moo ana beeyti ana arrabsite isin maal irraa beeytee na arrabsite maal beeytee na arrabsite maal beeytee haadha kiyya arrabsite Ee ol baasee bira dubbadhee mi suuraa siin fayyadamne komantii si ol hin baafne jechuudhaaf amma tana tana naa odeessitaati. Haadha tiyya beeyti moo isin maal na rabsite? Abbaa kiyya beeyti? Waan nan ta'e na beeyti isin gosaa nan ta'e. Maali kaa yaa giiftii tiyya Arafaatee miskiinaan Shanaffaan ni ta'a yaa waan akkanaa shanaffaan. haanarraa dhiisi. Shanaffaan bareeda reedii atilleen taatu obboleessa kiyya. Atilleen taatu reedii. Reediin meeqaffaadha jette? Ati qooyi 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 atama meeqaffaa feete wallaahi wallaahi Arafaate an dhugamaan an dhugamaan sitti hima dhageeffadhu ani dhugamaan an dhugamaan maatii kiyyaaf meeqaffaa akka ta'e sitti hima ati ati meeqaffaa Meeqaffaa feeta? Ani Osoo ati nakim wallah tama dhugaa nakim tama dhugaa nakim. Ana amma maatii kiyyaa fi an- akkuma sitti himu qoosaa dhiisee dhugama sitti himu. Kakadhu nakim wallahi kakadhu nakim. Ani maatii kiyyaaf afraffaadha. Afraffaa. Shamara nama sadiitu na dura jira. Maatii kiyyaaf afraffaadha. Qilxiliin tokko hin jiru. Wallahi Eh? billahi rabbiin natti raga rabbiin natti ragaadha saambusa amma marii kana nan nyaachisin jedhe. Kun kakuu miti bar kakuu jechuun wallahi billahi jechuudha kun of abaarsaa bar of abaaraa jira bar. No no of abaarsaa miti saambusaa amma mare kana rabbiin naa hanqisu ammoo irra kiyyaaf arfaffaadha jedhi. Efa laa buutee godhi wallahi jinni qabdi haati faate a'uuzu billahi. Maal badaa faate rabbii jedhi onnee na rarraasini taa'i qalbii na rarraasini. Lubbuu qabni na rarraasin ka. Waan tokko koomantii jalatti waan jedhu haati haatee salaamii qabdi amma achi koomantiin barreessuu firii na guuratti jedha. Wallahi guys asun na barsiise warri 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 isaal wanna jettan asun na barsiise asuu gaafadha kun lakkoofsa siin daraddarte jala kadhan laala asun na barsiise ana. Allahu akbar wallahi kalaas. Anamma anamma dhuguma sitti himu arfaate dhugaa ibsu sitti himu. Hello. Allah akbar mucaa osoo kakachiisu qabu. Hello ballataa. Taane. Saddaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haadha Faaxee, nagaa. Akkam jirta? Maa buqqee qabattanii teettan soomni isinii? Ay. Waa ati soomana, nuti kun soomana. Haadha Faaxee, amma message keetuu TikTokii keetuu amma firraa immoo gotti qabee deemutti jira. Maaliif soomanaan dhuftanii miira keessa nu gochuu barbaaddan? Sulee, qoy, hin dubbatini, hin dubbatini, qoy. Sulee, sulee, hin dubbatini, qoy. Gaafii amma si gaafadhe sani kadiin hin gaafadha, foddaa kennuun gaafadha. Kadda sobuun ta'uu sirrii deebifta warra keessanii. Warra kiyyaa. Dhiiraa dhalaa keessa, ee, dhiiraaf dhalaa keessa walumaa galatti jechuudha, meeqa farra argamtu? Wallaahi egaa akkam jedhee deebise. Ani qotosoodha. Jechuun quxusuun meeqaffaa irratti? Fakkeenyaaf tokkoffaan dhiira ta'a, lammaffaan dubartii ta'a, sadaffaa jechuun meeqaffaa irratti walumaa galatti? Akkam egaa, naaf hin galle egaa. Jechuun an qotosoodha egaa. Jechuun haati san ta'e ilmaan meeqa dhalte yoo dhiiraa dhalaa? Ahmad Kingii, mee maal jechuudha naa deebise Ahmad. Ahaa, nama sadii qabdi. Shino, haati san ta'e dhiiraa dhalaa sadii bichaa dhalte? Ee. Ijoollee sadii qofa moo? Nee, nama sadi qofa. Wallaahi? Wallaahi, tokko inni rabbi rahmataa godhuu fi hin beeku, anis inni na dura nama sadii jechaadha. Okay, tokko. Garuu abbaan kiyya gaalaa amma rakkoon jiru, laan rakkoon jiru, abbaan kiyya nama naa gadii nama jaha qaba. Okay, ati Haadha amma warraa walumaa biraa galatti irraa jechuudha. Haadha warraa biraa irraa. Haadha Haati warraa. tantee lammaffaa sadaffaa? An amma kanaafuu ummaa kiyyaaf dubartii lamaa fi anaa jechuudha. Ani jechuun qotosu jechuudha ummaa kiyyaaf. Sadaffaa. Ati arfaffaadha jechaadha maatii kana keessa Sadaffaa. mana haadha keeti. Sadaffaa. Sadaffaa. Amaan jettu. Dubartii lamaatitu, dubartii lamaatiin naa ol jira, ani akira jechuudha. Qoxosuu jaama. Sirrii jira. An Amaan akka Suleemaan ifatti, welcome Suleemaan, akka Suleemaan ifatti olii gad daddarbaan guddatamne. Kadoo. Qoxosuu Jirta waan ta'eef habibi. Shuruuruu na godhaa na guddisan. Akka Suleemaanitti ol na waxalaa, jala na waxalaa na No, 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 habibi, habibi, dhageeffadhu. Ani sadaffaadha, ani obboleessoo sadaffaadha. Shamarran nama lama na dura jira, sadaffaadha. Inni quxisuu koona habibi. Okay? Sii gad, sii gad, sii gad, sii gad, nama meeqaa jira sii gad? Dhageeffadhu, Kadir. Hin dhageettami? Qoy, qoy, Suleemaan, qoy, dura qoy, haadha faate. Ati Ana baanta. ee ee Wallahi shamara lama na dura jira. Dhugaa. Oishi, shamara lama si dura jira. Ati irraa macarrashaadha jechuudha. Laa, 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 laa. Ana dhalattee jirti dhiirri. Ahaa, okay. Siboo asumaanuu Suleemaan kiyya akka nama jannata keessa jirutti shimbirroon akka tokko si biraa iyyiti, kam isa? Laga jannataa. Lakki boo, naannoo simbirroon jiru mukkiin, sababa mukkiin jiruuf ta'inna mukkiin tuna bira jira, naannoo kiyya mukkiin jira. Laga Naannoo koo jannataa mukkiin waan jiruuf. Hayyee, waan ofii amma maaliif nu gaafatte ishee gaafii kana? Dhiifamuuti. Isin lamaanii dhiira nama afur yoo argadhe gaafii kana gaafadhe, deebisaa isinii deebisa. Ay, keef gaa jechuun gaafiin ka'umsi isaa maali? Maaliif jechuun? Okay, gaafadhu, rakkoon qabu. Gurraacha battaa baalee, welcome. Leemoon banna. Ati fi Kadiir illee isin kabajaa. Ani jaartii tana, ani jaartii Gaafa Dubaay dhufte san situ nagaa, situ gaafa Dubaay dhufte san karaa nagaa gaggeessanii si baashiitti sabboon. Gurbichi gurraachi kun na ajjeesuudhaaf Kadiir sagalee ofii arginu nama hin qabnu jedhi, nama baay'ee. Sabboonaa qabi, sabboonaa, sabboonaa qabi, qabi. Sabboona. Yoo gurii Rabbi nu moosise tap tap naa godha. Zajamaa jedha tap tap naa godha namni as jirtan hundi keessan. Guys, tap godhaa kaa dhiiroti. Jaartii tan nama biraan qaxxamu Dubbiin jaartii tana malee. jajjabadha. Sabboona. Dubbiin jajjaba. Maal Oromoo bakka bakka haga ammaatti waa gadi hin qabne bar. Hundi keessan Deemii taphataa bartee gartanii. Hundi keessan. Guys, tap godhaa. Sabboona. Nama 230 kana keessa. Guys, tap godhaa. Qaqqaba qaqqaba. Qubaan gadi Sabboona qaba. gaafii qaba. Diini Ramadaan. Hadha funyaan urgaa'e. Hadha funyaan urgaa'e leencatu narra deemu itti funyaan urgaa'e. Ah. Way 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 way. Haala tap tap Ajaa'iba godha. rabbi wallah. Dhugaa rabbi. Suleymaan, Suleymaan, please adda, please tap tap. Ah. Suleymaan, wanna haadha faatee jette sun namni koomentii jalatti akkanaan jechaa jirutti waan badduudhaaf isin gaafattee jedhan adda nuuf haa baaftu, please. Suleymaan, dubbii kana jedhaan afin rabbi jedhi. Maal jette ana ana Haa gaafattu kanallee, sabboonaallee haa gaafattu. Yoo gaafatte deebisanii deebisa. Sabboonaallee gaafadhu. Ati warra keessanii fi meeqaffaadha? Dhiira dhalaa keessa ati meeqaffaarra argamta? Tokkoffaa. Baare. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Namaaf dhiira si wajjin nama sadii argannaan hin gaa jettee miree kunoo argattee jirta kaa. Afur jedhe, afur jedhe. Nama tokko. Ishi nama biraa koomentii jalatti sii gaafadha. Anas sii gaafata koomentii jalatti. No, kijibdi. Warri koomentii. Illee akka dhugaa soomanaa miin kijiba. Gaafii maaliif tunee bara? Hundi keessan tap tap na godha. Namni as jirtan harki kee fayyaa argatu. Waan biraa siin hin jedhu. Salphinuma guyyaa har'aa tana harkaan hafuudhi sanii achiin bakka jirtutti rabbi siin salphisa. Guys, Dadhabeera wallahi. ijoolleen Salphina guyyaa har'aa kana harkaan hafuudha. Isima harka ijoolleen ta'e dabarsitanii akkami kan deema. Ijoolleen ta'e haay tap tap eessaan bahe namichi maal taatanii? Ramadaana kanaan kursii baadha kaan godha. Haara ijoolleen ta'e tap tap eessaan bahe maal taatanii? Haara please tap screen godhaa. Haara tap tap eessaan bahe guys, tap godhaa maal taatan? Haara tap tap godhaa, please, natti hin dhiisinaa. Wallahi na dhiibnaan qixaatii badaa na qaxxaa na dhukkubaara xiyyaafuu, guys, natti hin dhiisinaa. Warri dura giiftii naan kenninillee hadha gurbicha kana natti hin dhiisinaa. Ka dura giiftii naaf hin kennin. Dadhabe wallahi. Namni biraa namni giiftaroon dhumma. Ka dura giiftii naan kenninillee hadha giiftii naa kenna. Ka dura naaf hin kennin garaa si nyaatullee hadha. Wayi giiftii koo, giiftiidha bar maqaan keetu, atuu giiftiidha bar. Atuu mataan keetuu giiftiidha habiibtii. Maqaan keetuu akkuma giiftii, atuu giiftiidha yeneenna, thank you. Kibarilleen yaa rabbis bichaaleen jifidi achirratti irraa fagaannaa waqanne. Achirra mudhii dhoofna. Laala mudhii dhoofnaa, mudhiin isii murtii an ajjeesuti bakka. Waa tokko. Bye bye. Bye bye. Narraa qaba. Haara namni gadi hin deebinaati share godhaa narraa qaba. Wuy! Guys, tap godhaa. Hara tap tap guutuun danda'an namaa taatu. Tap tapii isii biraa namni gootu osoo dhageettu gurra kee ilma dhiiraa Mudhii dhoofna, tap tap godhaa, tap tap godhaa. Speed challenge dha, mudhii dhoofna. Speed challenge dha, mudhii dhoofna. Yaa Oromoo kiyya, mudhii dhayaa namicha kana isuma dhayee ajjeesetti. Narraa naftu guyyaa hundaanuma dhoofti amma dadhabe. Isinitti iyyadhe har'a hunda. Isinitti iyyadhe, narraa qaba. Laa ilaaha. Aara tap tap naa godhaa bannaa taachuu. Isin 700rra jirti ba. Sabboontu maal kuni bichaa maal naa godhare harka akkana godhe rakkoon kiyya. Oh Ee my maalaa. Bakka wallahi lole ummanni kiyya, hin lole ummanni kiyya akka ajaa'ibaatitti. Shitti Hin deemna. Ummata afaan isaan hin beekne dhaqee itti kenna. Isin eessa dhaqabdan kun? Zoorsiftee ma? Yee? Giiftar ummaan tokkichi. Wallahi isaa koo galatoomne. Waan arganii waan kan dadhabeera akkamiin godha sila. Jaartii mata nanarraa qaba jedhee ni dadhabe giiftara Oromootii fi hatta kun amma beerachitti darbitu sun osoo Ramadaana kanaan amma isiin ajilbifachiisu deemtu kana narraa gadi qabde nagayaan salaatti ture bara. Wallaahi naa jiraadhaan jechaan qabu dhugaa rabbi takka. Warrummaan itti na ergellee na biraa dheesse. Warrummaan itti na ergellee na biraa dheesse. Way Oromoo wallaahi lazii hojii keessa jirra warri itti na ergellee na biraa dheesse. Warri shamarranii warri achi kennitan sun garuu iyyuu hin taane. Odoo isiin ilma dhiiraa ramadaana kanaan hin jilbachiisa mataa dhaya jettu. Dhiiftan Oromoo ka rabbi kanaa ol rabbi waa itti kennu jaartii tana narraa gadi qabu dhabe bara. Homa ishee rabbi isinitti kenne. Wallahi namnummaan tokko kama ani gadi baheetu mulu isa deebisu dhabe bara. Nama Idris maali Wallahi naa jiraadhaa rabbii jedhe mataa wal qabadhaa rabbi mataa wal isin haa qabu. Garuu timingii eegaa nurraa qurxummii takka yoo darban ni nyaatamna guys. Timingii nurraa eegaa. Qurxummii takka yoo darban ni nyaatamna, okay? Ofii ol hidhatte ati jetti ilaala. Barreeffama achimtu maal jaarti maal taphadhe ofii ol maal hidhatte kasaara wici ramadaana rabbi ofii ol hidhatte ofii waan kennitu ofii azala koomantii qoricha. Amma akkuma jirtanii nu tap tap godhaa hin dandeenyu silaayyuu yoo rabbi nama fide inuma dandeenna yoo rabbi nama hin finne hin dandeenyu haguma dandeettaniin tap tap godhaa bakka dhiifni amma nu haa tumtu gisee mamatti warri itti nu ergellee 1000 iyyuu sii kenna jedhe soddaan achumaan bade na jala. Moobaayilii chaarjii fixate. Sodda sodda asliitu fixe ba. Guys, timing, timing, timing. Yaa rabbi. Way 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 Oromoo. Ay sodda sodda soddaa fi soddaa fi hudduun abbaa duuba oltiin gurbaa jedhani. Soddaa. Soddaa itti na ergite namni naa dhufe garuu nama dhibbaa dhibbaa fi wayitu dhufe ofii immoo soddaan as hin jiru. Ay soddaa wallahi dalagaa kee nyaadhu na qaxxamsifte. Soddaa kuntuun duuba olti. Ay asli. Qixaayi tokkoffaa ilaal teessoo baadhattee dhaabbatta. Teessoo irra teette san. Qixaatii lammataa suuraa kadiirii gaggara galchitee duuba keetta. Isa si ergee waan ta'eef. Sodda sodda itti jennaa godhaa kadiiritti wallahi billa itti na ergeen na biraa dheesse. Moobaayila chaarjii fixate na fakkaate moobaayila chaarjii fixate ka isaa. Wallahi lazim namni akka mukkeen Qixaatii jira. sadaffaa qixaatii qixaatii sadaffaadha bishaan ayilaandii tokko garaa keessa kan naqatta. Eshi Oromoo Ramadaana rabbiitillee taachi dhayitee na qaxxaasifte sun rabbi fayyaa si haa kennu ka amma si abaaruuleef rakko. Wayyo wayyo wayyo. Dafi yalla dafi dafi ana nama na dhaadateetti milkaa'ee hin argine salphate mana dafi goota. Ansan bicha jecha ansan bicha jecha nama beeka akkana naan jedhe wanni. Ispi